Harka fuunee daawwattaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata rabbii, haan nagaa kudha. Isinillee bakka jirtanitti nagaan keessanii yaa baay'eetu. Egaa daawwattaa fi hordoftoota keenya, harmeen tiyya baay'ee tokkotti dhaga'amee jirti, haartee jirti. Wanti na tuffateeti, maaliif na tuffataa, maaliif wanta akkanaa kun dhalataa, maaliif akkana naan jechuu dandeenya naan jette baay'ee tokko ofitti aaraa jirti. Ani immoo wanta akkanaa kun akka dhufu keessi kiyya beekee jira. Daawwataa fi hordoftoota keenya, ani jibba namaa hin qabu. Innaa namni wajjin jiraatu, namni wajjin nyaatee dhuge hundumtuyyuu waa tokko tokko wal gaafachuun ni jira, walii wajjin mari'achuun ni jira. Waa baay'eetu jira. Miti nama wajjin nyaachaa dhugaa jirru miti, nama halagaa, nama haala haalarra jiruyyuu waa baay'ee namni nama gaafata. Kanaafan harmee tiyyaan waanuma hundaa hin himatin namatti jedha. Wanti kalee gaafatame mee himte suni adii rakkoo hin qabu. Garuu maaliif gaafatame? Maal yaadeetti laata kan jedhu sanaafan dubbadhe malee waa biraaf miti. Malee waan abbaa kootii dubbateefis waan dabalamuuf waan irra tullee hin jiru. Waan kankoollee waan adda addaa waan bira amma kana nun heddu tokko hin jiru. Garuu gaaddisaan maal yaadeeti kan jedhu sanaaf aaree. Amma immoo harmeen tiyya baay'ee tokko gadditee jirti. Maaliif akkana naan jedha, tuffii maaliiti? Maal yaadeeti? Ani akkana gizeen na argu dallaalaan isatti fakkaachaa jira, maal maal jechaa jirti. Harmeen baay'ee tokko aarteerti. Kanarraan immoo gaaddisaan dhuguma waan akkanaa kana osoo waan akkanaa kun jiraate hangaarraa osoo hin dubbatin arra isa gadi baasee dubbachuu dandeenya. Arra indi waan kun immoo process baay'ee qaba. Akkanumatti usuma jedhee baqa hin beeku, garuu kaan. Oo mee waliin waan agarru jira. Waan dhageenyudha, waanuma agarrudha, waan miti rakkoon qabu. Amma harmeetii jetteechiseetan tasgabbeessuu barbaada. Innaa waan ani jedhe immoo hin oolu. Hundaafuu mee waanuma ilaallu ta'a. Harmeetii waameen jira. Tasgabbaayii waa kottu waa tokko tokko mari'anna, rakkoon qabuun jedheeni. Amma kaameeraa kiyya dhoksee harmeetiyya wajjin haasofnaa jettu walumaan daawwannaa, hanga dhuma sagantaa keenya nu hordofan affeeraa kooti. Maaliif haartee kanatti qoy? Maaluma isin jedhe jechuun gaaddisaan nama duraanuma dubbata, waan adda addaa kana numa jedha, garuu amma kan akka haartu maaltu jennee? ምንም ቢሆን አብረን እንስቅ እንጂ አብረን እንጫወት እንጂ እስቲ በዚህም ደረጃ ካፍ አውጥቶ እንደዚህ ቃላት መናገሩ ምን አይነት አስተሳሰብ ሲኖር ነው? Harme ሲጀመር ani jedheen jira. Ani maaliifanii waan hunda hin himatini, waan inni si gaafatu hundumaayyuu akkana hin jedhinini, kanas hin jedhume kanaafan. Ani akka ilma namaa hasaabeen namni namaa tokko si wajjin noore, anis nama, namni sunis nama moo akkam yaa'u dilii walaa darbituu malee haa taatu malee namni kun kan namaa wajjin haasa'u hin jira, kan namaa wajjin haasa'u hin jira. Wanti hunduu bootaa qaba. Namni ati keessa galtee ulaagaalee kee hunda taasiftu hin jira. Namni ati immoo hambifachaa itti dubbattu hin jira. Keessuma galee folqatee akkuma intini tokkotti haadha waraqanni isaa dhufte, iddilii gaariin tokko isaa eenyu jette, khalaas har'a ka'eetuma bakka ofii gaditti na buuseetuma akkuma argetti natti haasa'uu fedhe. ሲጀመር arme waraqaan kun dhufe qoy lafaa wal burqe moo samiidhaa gadi bu'e moo daqiiquma kanatti akkamitti dhufa? ሲቀጥል process waan jedhamu tokko illee hin qabu. Ka gaaffii gaaf tokko gurra na buuseetu hin beeku, waan akkanaa bari calqabe jedhee anis kan ajaa'iba natti ta'u. Tayyib, iddiluma isaatu ta'eetu mee gadi qabateetu maa fixatu. Akkasis Alhamdulillah. taanaan normal dha mee. Haa darbituuf. እኮ Laakiin gin dubbuma kana akkamitti naan jechuu danda'a? Ani kan na aarse. ሲጀመር inni dhiiraa miti, gadi bahee abbaa barbaade wajjin ta'uu danda'a. Ani ሲጀመር ani gaaddisaan gisee afaan mimmi'eeffatee dhufu natti hin tolan. Tonkolli inni deemaa jirus ሲጀመር itoo dubartii fiddee fi dubartii miidheeti si gaafachiisiisa. Ani በጣም sodaachaa jira. Ani waan fakkade yoo ta'e akkamittiin ani qoy abbuma fedhee maan ta'e mush gaaddisaa abbuma fedhee yoo ta'e waa'ee tidaarii namaatii fi waa'ee jiruuf jireenya namaa keessa maal manna naqe እኮ majammaraa kanan jechaa jiran bakka. Ani mana maaliiti? Ani kun dubartii bari. Namni kun oo ofii yaade inni dhiira deemee kan isaa taatu barbaadee wajjin hirmaachuu qaba. Nama mana ga'u dhiisiti, nama waggaa 15, 16 goddanyaa abbaatu barbaaddata. Indum gisee har'a kan beetasabni fedhee fi hin feetu ilmoon dubartii, hin fedhu ilmi dhiiraa. Kan ofiitti yaade sana yoo ta'e malee. Qoy ሲጀመር amma gaaddisaan gadi bahee dubartii maqabeeti. Ani Tonkolee wayiiti yaadeeti harmeen nan beekaa. Gaafii mataa kiyya ta'ee kan mataa kiyya na nyaataa jiru ana kan. Kaleessatti dubbii kana maa mistira mana keenyaa itti himte jettee natti haaruuniif kee har'a deebi'ee wanti kun na qonnamu gaafii akkanaa inni naa dhiyeessu jechuun wal bira qabii ilaali. Sijjamar kanarraan immoo Saloomee hin qannaatee faas hin jechaa jira mee. Agartee jechoota nu jiru kan ajabanatti ta'ee sammuu na nyaatu kanaa miti. Ende ani kun mee qoy waan fe'oo ta'e mee biyyi kun hunduu sigdatiif dhufee hunduu hojjetee argachuuf dhufe. Wi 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 arme iddoon kan dhugaa ta'ee itoo deeme xirrig jedhee itoo deeme ikkadhe baqa. Nama wajjin tacaqacaquu hin qabu, nama wajjin wal loluu hin qabu an tagalaaggale. Iddoon kan dhugaa godhu rabbi. Maal daruurii waatu jedhee hin jenne malee har'a kana ka dhibee jechuun ni danda'a bara. Isa maal hin danda'amu. Garuu namni tokko of aniin kun toon ana ta'e wanti kun mee bakka bu'aa nama sanaa ta'ee aniin kun too wanti kun na qonname yaadni akkanaa tokko na qonname namni kun akkana na godhe anatti maaltu dhaga'ama kan jedhu tokko dhaabbadhee of laaleen malee har'a kana amma kana ka dhibee jechuun ni danda'a. Siidara har'a immoo ishii waan kana naan jedhe itti fakkaate naan jedhee miti haasaa akkanaa akkamitti natti haasofte ka dhibee jechuun ni danda'a. Maal naan jedhee qannaatetii naan jedhe bari. Akkuma Si gaafachuu jechuudha kana kana qannaatetii. Bakka bu'aa nama sana barbaadu ana na barbaadi jedhee nama akka nama hinaaf. Kanaatiin maaltu fide? Mee aniin kun bootaa bu'aa nama sanaa maa ana nan barbaadin akka nama jedhee qanna'eetti hin fudhatamu? Hin qannaate yoo jedhu. Kana naan jechuu qaba. Inuu kanaaf hin Kun afaan isaarraa anatti bahuu qaba. Bakka amma tasgabbaa'ee. Kun maal agarsiisa? Niqati agarsiisa. Gadi bu'innati bakka nama tokko qaba. Amma gaaddiliin darbuufitti jirti yookiin mee sobaa haa taatu mee dhugaayyuu haa taatu. Haasaa akkanaan irratti haasa'uun sun qaba. Sijjamar Amma toon ka'ii bahi bakka akkanaan booda jikku si arguun fedhu jedhee ani diliin gaarii naa dhufnaani inaaffitee hojuma hojjedhu kanaayyuullee wayii wayi na gargaari jedha kan jettuuf na hariitee jedha malee ani tokko qalaxa godhee kanaaf na hariitee hin jedhu. Haa jedhu kaa. Indee maal fida Si jedhee gala. waan tokkollee hin jiru mee arme. Indee. Kanaaf bexaam itti na aarse ani amma kana maal calaa hin jenne ani dhimma kiyyaa miti. Maal narraa eeguun bineensi narraa eeguun jiru duraan sababa keessani kan hin fide guddaa ishii findhaan akkuma saree gannaa hariitii hojii kiyyarra na buuftee naan jedhaafan callise malee ani wanti inni narraa eegu hin jiru kanaan booda. Sijjamar mee gaaddisaan Maal dhugumaa qaba waan hojii koo hojjechaa kamtu narraa eega. Akkoo Kan duraanii sababa keessan. Hai. Sababa keessan dhufee dhuguma baay'ee dalagaa deebitu. Akkoo amma isaan gaaddisaan waan hojjechaa Amma jiru gadisee? tokkollee hin jiru. Harka gadisee maa? Waamina Maa? osuma kiyyaa baay'ee. Maal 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 haasa'artan? Qoyata armeeti yaa maal jecha akkana kana jettan Maal? maal jechuudha? Maal jechuudha? Indee Waan kiyya haasa'artan isaa? lakki waan inni taasifnaree sijjamar yoo taanaan Maal waan kiyya maal irratti maal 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 balleessee wal mari'attan? sijjamar armeeti yaa dallaala sitti fakkaatti? Eh? Gizee buna kee Maal galabbatu dallaala sana jedhee? dubartii takka dhabdee ati. Dallaala jedhee? Innaa maal jechuudha? Dallaala jedhee ummati dallaala si fakkaate maal si fakkaate? Amma qabdaa sii gala. Amma borosisiin kee kun sii calqabutti barrii kee sana duraa kaatee gubeellaa kana seenu. Siifan hima. Ee. Amma guddaa kee kana fixattutti yoo dhugaa taate. Barrii kana seenuu keetiif sitti mi'an. Achi barrii kee dura taate kursii. Ani bakka tanaa si dheene. Inumaa baga carraan kun sii dhufee baga carraan kun sii ba'e ishoo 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 maal si gargaaraa maal sii godhaa maal si cinaa dhaabbadhaa maal mee maal feetanaan jette dheetiin ani inumaa akkanatti eege malee akkatti dallanteetiin waan qabattuuf waan dhiiftu dhabdeetiin akkatti cabbatanitti fakkaatan. Ani abdiif dhuguma jedha dhuguma dubbii sun dubbiin hayyoonni Oromoo jettu dhuguma. Nam tokko agartee wal beeka malee waliin beekuun sun dhuguma dubbiin. Ani bakka tanatti si madaalle qabu. Kuni carraa ajaa'ibaati. Carraa kun namni tasuma hin argamu dabree dabree taate malee. Kanaafuu anaa dabarte jechuun isin hundaafuu dabarte jechuudha. Maali akkana jechuudha. Maali kun maaliif kana barbaachise amma kun? Ani duba eenyu arabatti mari'adha duba yoo sitti mari'anne. Arabatti gadi baheetiin afaan arabii beekadhee tumaan arabatti mari'adhee waan akkana jedhan mistira arabatti himuu qaban. Jecha kana na gaafa. Ati jechuun bakka hundaa waan habutti jechuun ati nama gaarii jechaa fi agartee nama namaaf yaadu nama agartee nama xiinxalla qabu nama gaarii jechaaf sitti mari'adhee malee waan kan namatti himuun ta'u bara namattuu himuun ta'u bara namattuu Afaan himuun ta'u bara. Dhaga'i kan isin jedhu. Inumaa narratti wal mari'attanii isin lachuuti. Mari'achuu miti waan barbaadan gochuu dandeenya. Maal akkana duuba kanaaf namni walitti dhiyaatee waa waliin mari'ata. Gaaddisaa sijjamar. Haan irratti yaaddanii kan haan haa yaaddanii malee haan lamaan haan irratti yaaddanii Haasaan kan. akkana maayi. Maal haasaan akkana haasoo qulqulluu maal qaba? Maal mee maal qaba kun amma? Manfasin akkana maayi. Rahaadhaan haasa'uu hin dandeessu. Akkami wala. Minaan sa'u noo ba'a. Jinni guddaa tana jiru. Jinni hin mul'anne sanuu. Indee Maal haasaan akkana? wayi immoo kompiitara wayii afaan itti liqimsa. Malee nama akkamitti sakkalii sakkalii dhaan Tasgabbaa'ee waan jiru tokko dhugaa. Tasgabbii nama bara tasgabbii nama dhugite argatte. Amma mucayyoo tanaa mee waa bareetta. Tasgabbii hin qabnu. Mucayyoo tana amma yaamtee akka nama guddaatti teessiftee kursi inumaa kursi teessiftee Akka waliin kudhan si mari'attanii. caalti. Akkam harka kudhan na caaltan? Akkam harka kudhan na caaltan? An nama barataa bara, nama barataadha bara. Hai, hiyyummaa hiyyummaa miskiinummaa kana caalsu malee bara nama barataa bara. Nama barataa bara abbaa fedhe caalaa bu'an. Abbaa fedhe caalaa, abbaa fedhe caalaa qaban. Garisa, bakka akka Namni sin beekne sin madaliin, namni sin beekne sin madaliin sun dhugamu. Ammoo ilmaa walii galtee mucayyoo lukkuu tana isii tana kursii irra teessistee ilmaa akka nama guddaatti akkanatti akkana naan jedhe akkas naan jedhe gaaddisaan akkana akkana. Mee ammatu maal beekti mana ammatu findaataa. Tawhiid sunna findaataa waan ati waliin laayixeetiin walitti susukkuumtee walitti camaallayxee walitti lallaaxee waan argite. Gaaddisa, si jamara dhageessaa miti zim jettee dhaabbattee arme tiyyatu waan hiituuf isin qabdu. Maal xiyyaa jira itti mara dhibilee maal itti iyyuu dhabu. Iyyuu bichaa sun tani itti maraachaa jirta si jamara. Itti maraachaa jirta? Si haa maraachuu akkamitti maraadha? Na dhaggeeffadhu. Angaarraatu taanaan waan wajjin mari'atte hin qabdu, eessaa akka fiddee hin beektu, yoom akka waan kana yaadde hin beeknu, arra immoo dhuftee niitii nu barbaadi waan nu jettuufis hin qabdu, achumatti fixadhu akka barbaaddetti. Garuu dhuftee arme tiyyaan akkana godhi akkas godhi jechuu hin dandeessu ati. Si galee miti? Indee? Daffaar. Ati akkamitti Siraata godhadhu. Akkamitti ati kalaati adumaaf hin taatu kalas hin jabba hin taatu ati adumaaf hin taatu. ውጣ ያ ወሳኪች ውጣ እንዴ ሐረካተን ቃላፍቱ ቆይ።